يا برحمة ميدما سكر كرتا إركو ستا سيفناني عدلي سربمني ميداكا متا سيفني باجني بجيتاناني موتي كررا آتينو كباب سكرا دبتا دبني دراني دردر للبون دركما كوتا برسي دبدي غراني سنغا سلسيون كو فمال كون سنيتا أمتا ميدا ميرا كو ساسا نمو أنتن دعون كو دو في بها بيغانس بيكون سامالا نمارا كباتا نوريسا كنه أمنتا وكما فيوما نرما چودندا أنيس كو جاكي أنتو بچوراكا أمتا ميدا ميدا بيساسا يا بولي وانا تاكا وما سنرقا جرتاني هيا تري كونو تايه gargar sakitini ummata biya fila tarang kalpane adama jirana ka bakaramne hawasni balangku na kana bayanne fuku ga dunya ke sawala lamne utu jiron jirote kanne rabamne adunya kana rate mata ka kabanne bakanne ko banne jira jo dadamne dubi yo haram puramne daji softe ne male ayate bolutari gargar sakitini ullu ka biya rabbi moti dunya dine hadir ko lutari gargar sakitini nukan rabbu mati sirangaya bagalu pun mar karabite malesila nafnu tu kana mate kale sangarati waninu ragae utu dajina fanga bate asa rajino bote sawangu batite wanne bate no teta nu sababalla thanale atere ko lutai gargar sakitini Divya mani kenya baate arangaye pinchelo tinabre bakadate abala masadi tabre aragaye kakung kitiralu rate walgaye yana pala dego meda siragaye yana pala dego meda siragaye Kuchambara la naraga danu taye wa hedo te panu baye Wanu lita ayatine ayate kolu taye gargar sakitini Wunala la tane sama kaba bulte rabu ka oya chunam rejaba Ummata yo janu nafke sakaba Namna fiya kabu yo makata raba Kandeng kamni rufa dukum sata kaba Popa yo gudori ba madadaba Sila ilman jaratu ulka bega kaba Biya biyo firati bakaje sandabana kesati darga gof gaya se jajaba Garina jefa mejetil buraban ilman yati mufte dabri adafaba Daim ni damate kalbin namajaba Ya rabbum ni ketu jabat Dulmenu ratin desini hayate kolu taye gargar sakitini Badan ni arragenya kanalu galaswa Ilahi nulta ijizasi abasu Ya hawasa ko bakka kena adamasu Ya ummata gari anak adamasa Bakka kumni kana rabbul nuhakasu Farra ilman nama kanin kamni nasu Rabbin ko darasatin jabse nurakasu Gargare ol nuhabasu Aduwe nuranan sini hayate kolu taye gargar sakitini Wananga naga ummata ragenya Mitihan adunya nubalne wangkenya Rakwa alama birayo iman ragenya Tiko kudu tahu di esufagenya Nuyom nama tane baka nama genyan Dubata mami hedam fede nuragenya Kanap chalisani ukam sawang kenya Kambira maljena jarribiya kenya Garin demne wahain kenya Chalisani rajalani hai tere konu tahe gargar sakitini Dubbin kuwanaka nama jaiba Kambira tu tahe tiko baka gaba Garin nikataba midi alalaba Kenya kumri bame kabaka dakuraba Argani hai daga dubachuda daban Namumma kufanu gargaramu kaba Tari namatahu kenya shaki kaban Arga daga hau kaban Wanu barsifti dubbini hai tere konu tahe gargar sakitini Angkung karabiti ol kabeka kabu Pagati kun rame ol wakabu Gojambara lana wana majabu Bukai sumata Faidan ini kabu Kengil chatu biadam basu taun nabu Umani yarukan tu kumala labu Rakomata kenya mali bajarabun Nam kumle bamega bakara kurabu Bukai kodane sama mewangabu Katabu tu bachorabun Malib jenna me sabab ni hai Atere konu tahi gargar sakitini Ullu ka biya rabbi moti dunya dine Hati ko lutari gargar sakitini Ullu ka biya rabbi moti dunya dine Hati ko lutari gargar sakitini Sabab sabla mulin wal injiratu
jarri dur tokkummaa lallabee waywaatu har'a uummata keenya yoo rakkoo mudatu roorroo keenya argaa meerree waan dubbatu tokkummaa afaanii malee waan mul'atu ajaa'iba hundeessaa haatu maaliif laata nu deeysuun hayyate kunu ta'ee gargaarsa keetinii sababira malee keenya gargaaramuun dorkamaa ta'uusaa argaa turre namu keenya akka uummata biyyaatti ilaalamu fakkeenya finfinneetti rakkoon gaafa argamu gandaafe bakka maqaa adda addaatiin beekamu nam 120 wayii gaafa dhumu hin turre miidiyaa hundaan lallabamu lakkoofsi banamee uummataaf raabsamu achirraa waan humnaa itti arjoome namu waan kana kaasee himu wal biratti lallaafanii ture koonuu ta'ee gargaarsa keetinii kan argaa waan nu buqqise maal gaafannaa gargaarsi dhorkamuudhaan adda baafannaa gochaa ifa galaa ragaa kana qabna gumaata abbaa irree ta'uusaa hubannaa har'a biyya kana ittuma waamamna malee keenyummaa saanu maal keessaa qabna jennee dhiifnu yoomuu gamtaan tattaafannaa gaaf tokko numaa dubbannaa dukkabni kun saa qabnaan ati rikuunu ta'ee gargaarsa keetinii gochaan irraa seenaa boree ta'uu barree bal'ina baay'ina yoo taanes gararree rakkinni tuulamee nu dhaabe afaan qarree biyya kana keessa qoodan qabnu barree maaliin keenya ta'ee mee nutti maan barre ittuma waamamu bira takkaan tarree maqaa malee qooda keessaan qabnu agarre ragaa qabatamaa siniif kaa'ee dirree gotaan isaan irraan tarree taate gochaan irraa kunee ati rikuunu ta'ee gargaarsa keetinii yaa ummata keenya sin galateeffannaa ummata akkas walee garaa laafuu qabna akka qaama tokko gam tokko miidhamnan hawaasa buqqa'ee wal ta'ee simannaan bahaadiyaa ka'ee walitti bilbannaan agarree gamtoomaan harka wal qabannaan bahaadiyaa ka'ee harka wal qabannaan nama waan danda'uun wal bira dhaabbannaan egeree gamtoomaan ruma laallannaa kaayyoon diinni kaa'ee milkaa'ee namnaan kaayyoon diinni kaa'ee milkaa'ee namnaan yoo rabbiin nuun fedhee kaanis sidaqamna majjara koo keenya furmaatan arganna rabbiin nu gargaaru qabna kadhanna gamtaa dhuunfaanii ati koonuu ta'ee gargaarsa keetinii yaa ummata keenya jirtan biyya keessa yaa kan fagoo dhiyoo biyyoota alaa teessaan Isiyaa Afrikaa Awurooppaa Ameerikaa keessa yaa kan ummata gargaartan hundi keessan rabbi sinaa milkeessu duniyaa akhiraa keessan gumiin dagatamne taate gochi keessan keessattuu jiraattonni biyya arabaa keessa silaa biyya kanaaf kanatuun jedhee bayeessa himuu badhu si beekamootiin irra keessa rakkoo duniyaa akhiraa keessa sinaba baafatu rabbiin ati koonuu ta'ee gargaarsa keetinii yaa hawaasa keenya alaa biyya keessa rabbitu si jijjiiree qalbiin kee dureessa qabaataa dhabaakoo gochi kee nu boonsa qabaataa dhabaakoo gochi kee nu boonsa waan barana gootan maal jedheen odeessa waan isin nuuf taatan seenaatu galmeessa walitti nu haa qabu yeroo dhiyoo keessa waan fagaate nuuf dhiyeessa kadhataa tattaafannaan ati koonuu ta'ee gargaarsa keetinii namni jiruun argaa waan seenaan katabu kitabittaan kophaa nurratti nan qabu biyyoonni guddatan harka keessaa qabu waltaan fakkaate mataa kan nu qabu hawaasa wayyaa bakka guddaa qabu akka inni faca'ee biyya isaatti dhabu didiarraan nu gahee rabbiin humna qabu waan kan nama qabu inni nurraa qabu waan kan nama qabu inni nurraa qabu danda'a waan dadhabu onnu haa qabu rabbiin ati koonuu ta'ee gargaarsa keetinii nurkattafte dubbiin yoo wal qaqqabanne osomaan dorgomeen mohamuu amanne akka kufne beeynanii kana yaadanne bakka ta'e dhabamne of hin barbaadanne ba'aa gabrummaadha qaama taasifanne xiqqeenyaan as geenye salphina goqqanne lubbuuf jirra waan dhabamne kunis jireenya taanaan ati koonuu ta'ee gargaarsa keetinii Mewada gaafannu yaa jamaa uummataa uummanni keenya kun yoo mara galfataa taa'ee rakkachuuf yoo bakka argata utuu qabuu dhabee ta'e salphata dachiisaarra hambatu qoteerraa galfata keenya nurraa diigee kan of ijaarrata abbaan iseerraa baqata roorroo nu dhasaa qabnaani ati koonuu ta'ee gargaarsa keetinii
ba'anti madufe nuti tarkaanfanna durgaa farakina ollaate baqanna har'a duwwee noree embite nuti naynan dulmiin daangaan qabne nurratti hojjetamna ganama taa'amne galgala saamamna manaa gaan baqanna alaa ol baqanna hindaamnu dhaabbannu yoom teenye boqanna dubbiin kun furmaata dhabnaan daran jabaachuu yaqiini hayyate kun nu ta'ee gargaarsa keetiini addunyaan balloon kun nutti maaf dhiphata nu dukkana daayina kan numaan ibsata kan namaa marakata kan nabaaf rakkata kan namaa marakata kan nabaaf rakkata jedhanii mammaaksa abbootii dubbata yaa waasa gaarii yaa arjaa ummata arjaa kenneen kumne seenaa kee mul'ata obsumni kee tolee miidhagaa bal'ata hambata irratti galfata nu dhiibne jaallallaane ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini yaa ummata keenya wanne walee dhaabnu kanaaf sana jenne hamba waan amannu qaamna biyya maqaa barratti waamamnu bakkatti balleessan ofa barbaaddannu yeroo nu gamtoomne mala wal gaafannu arfaasansa amma yeroon facaafannu dhimma biyya baarraa dhaabbanne hin daawwannu rabbitti hirkanne acha tarkaanfannu gamtoomne hirmaannaan boritti hin kaanfannu egeree farruma yaannu waan rabbiin nu laaffiseeni ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini ifaa mul'ata dhaalli keessa jirru amma yeroon sedhaa gamtaa waa jijjiirru dhimma biyyoomaatiif kan waliin hirru yaada dhiyoo fagoo akka waliif hirru yoo har'an jiraatiin boroomaattiin jirru ala dammayfannu hajiraannu jirru daandiin eegannuuf diriiruun har'uma qopheeffachuun ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini itti deddeebine wanni walii dhaabnu ija bakkumannee jirutti wallaanu kun jecha abbootii mammaa kan turaanu dhibeen keenya tokko bakka fedhe taanu yeroo rakkoo jalaa ba'uudhaaf taa'amnu amma ta'uu beekne gamtaan itti yaannu waa'ee keenya nu malee eenyututti aanu yeroo roorroo ofirraa dhaabnu fagoon fakkaatu dubbine ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini rakkoo amman furamin dhaloota baadhata dhukkuba fi dawaa abbaa barbaadata abaabuu akaakuun ilmaaniin gaafata gaafiin gaafii ta'e maaliif tarkaanfata dhalootatti hin taanu gaafata yoo ilaahin jedhee nurratti dhaabbata gamtoomne bobbaanaan karaa gabaabata ummata miidhame rabbi gargaarata argachuuf teenya furmaata tokkoomne tattaafannaan ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini ol nu qabi yaa rabbii mootii duniyaa ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini ol nu qabi yaa rabbii mootii duniyaatiin ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini miidhamaan gargaarsa rabbii guddaa qaba namni humna ta'eef lafaan kamuu jaba kadhannaan du'aayin isaas mustajaaba wanni nama miidhumre isaa qababa tattaafannaan rabbiin gargaaree ol qaba namni rabbiin hirkoo ta'eef maal dadhaba nu gargaara rabbiin jabaan hirkoosa taasifannaan ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini sitti hirkanna hirkoonuuf ta'e yaa rabbi atumna nu ta'e mataa ol nu qabe ummatam leenjabee nu fayyisi qalbee waan nun tolle maraatee nurraa qabe situ beeka kaydi shira sharkiif qarbi zalim almaan namaatee nurraa darbe yaa rabbatlee keetiin ati nu rakkabe daandii hakeerra nu dhaabe maslahaa duniyaatiin ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini ati kunuuf ta'e yaa gooftaa jabbaaru harka wal qabate warra walee waaru namna tirkuu taate gonkumaan kasaaru ummata diigame rabbiin nu fajaaru warra walee biyaatu rakkoo wal gargaaru rabbiin waa taasisu wamtuu nu abaraaru aduwwee ilmaan namaa kan nurraa qaaru kan ummata miidhee gammadee bohaaru yaa ilaahee keetii faaru shirreen irratti niisin ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini egereen dhalootaan rooma mul'ata yoo arangoola beenbor ilmaan eeggata jecha kana jaalaan namaa naaf hubata yaa hawaasa bal'aa godaanaa ummata ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata dhalatee rakkatee dhiiserraa baqata rabbiin nuuf kennee furmaata rahmatummaa keessanaani ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini nyakarsa gabrummaan rooma wallaanna rakkoo har'a nu qabee qofamaaf waywaanna barame kaatamaa biyyadhaa godaanna dhalannee godaansa tolkaana laalaa baqattummaa dhuynee wal baafna waan dubbataa dhufne asumatti dhaamna waa'ee godaansaarraa waa dubbachuuf yaanna sagalee hidhaan adda baafna kan bara dabre waliin ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini ol nu qabe
rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii walnu qabiyaa rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii mootii irra keessa waan jechaa turre kaleessaatiin gahee galmaanii walnu qabiyaa rabbi mootii duniyaatiin yaadire kunu ta'ee gargaarsa keetiini yaa abbaa rahmataa miidhamaa si gargaarrataa erkoosi taasee fannaanii adlee sarbamnee miidhagaa mataa si fannee baay'inee badii taanaanii mootii gararraa ati nu gabaabsi karaa dubbataa dhufnee duraanii. Ayyaa Bamcaa.